Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-Malik al-Jabbar al-Wahid al-Qahhar. Obboleeyyan jazakumullahu khayran share godhaati. Mee obboleeyyan keessan affeera jazakumullahu khayran daddafaati inshallah. Haa seenanii mee ispeeshaalii waan kana irratti akka laaftutti hin laalina. Waan yeroo ammaa akkaan adeemaa jirurraa wanni kuni kunoo nuti agartanii fedhii isaanii eeyne yaada isaanii eeyne namni bilbilee yaada kennatu yoo jiraate nuti isaan wajjin haasa'uudhaaf qophiidha. Amantii namaallee arrabsuu yaada irraa hin qabnu kun amantii namaa xiqqeessuu hin jedhamu. Bifa kanaan hubatamuu qaba. Insha Allah isiniin jedha. Share waliif godhaa. Saahibban keessan hiriyoota keessan ka kiristaanaa ka ispeeshaalii yeroo kaawwan gaafiif deebii waliin gootanii yoo waan hedduu isin gaafatan amma dhufanii gama kanaan akka bilbilanii yaada kennatan carraa isaanii kennine kun carraa guddaadha jechuudha insha Allah jazakumullahu khayran. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala diina al-islaami nuura وجعل لمن تمسك به نجاة وسرورا، الصلاة والسلام على من ركب البراق وامتلأ نورا، وعلى آله وأصحابه الذين بنى الله لهم بيتا في الجنة قصورا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan warri salaamata na gaafattanillee وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Khayrii tana waliin haa dalagannuu, waliin haa dalagannuu, daa'aa walumaan haa goonuu, walumaan walaa jabeessinu isiniin jedha. Waan jechuu barbaadu, amantii namaa arrabsuu shari'aan teenya ni dhoggiti. Amantii namaa xiqqeessuu, amantii namaa arrabsuu, kitaaba isaanii xiqqeessuu, Yesuus hin xiqqeessuu irraa karoora hin qabnu nuti. Sini galaami. Amantii namaa arrabsuu amantiin Islaamaa akkaan balaaleffatti. Kitaaba isaanii arrabsuu, Yesuusii isaanii arrabsuu ni balaaleffanna. Yesuus nu biratti Nabi Iisaa nama sadarkaa guddaa qaburraayi. Ajaa'iba hin jiranii bar kun yeroo kaan Yesuus Kiristoos Waaqayyoodha maal jedhanii haasa'anii kun carraa kennineefii jirra bilbilanii yaada kennachuu ni danda'anii. Wanni nu jedhaa jirrullee Qur'aanaa fi ragaa keenya Baaybilii jaraa godhachuudhaan Qur'aanaa fi Baaybilii godhannee yaada irraa fudhannee dhugaa irratti hundoofnee yaada wal jijjiirachuu insha Allah. Jazakumullahu khayran. Affeeraa haa seenanii haa bilbilanii yaada kennatanii gaafiif deebii waliin taasisna. Kun as keessa amantii xiqqeessuun hin jiru, amantii salphisuun hin jiru, wal tuffachuun hin jiru. Wama jiru ragaa irratti hundoofnee waliin haasa'uu qofa. Isaan maaliif waan kanatu waan Yesuus kanatu yeroo hundayyuu akka irra haasofnu wanti inni nu godhu jibbaa isaa osoo hin taane jaalala isaati. Inni biraa immoo nabiyyoota keessaa, nabiyyoota Rabbiin erge keessaa, ergamtoota Rabbiin erge keessaa ka ilmi namaa Rabbi jedhee itti waaqessaa jiru, ka ilmi namaa yookaan ilma Rabbiiti yookaan Rabbi jedhanii fudhatanii waaqessaa jiran Yesuus Kiristoos qofa. For example, Nabi Aadamiin yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Nabi Nuh yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Nabi Ibraahim yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Nabi Muusaa yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Nabi Ishaaq yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Nabi Yacquub yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Nabi Yusuf yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Nabi Daawudin yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Nabi Suleyman yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Nabi Huudi yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Nabi Saalihan yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Nabi Shu'aybin yoo fudhanne namni Rabbi jedheen hin jiru. Hunda isaanii warroota nabiyyootaa kanneen keessaa kan namni Rabbi jedhee yookaan ilma Rabbiiti jedhee qabate Yesuus Kiristoos qofa. Yesuus ilma Maariyaam. Nabi Ciisaa, Ciisaa ibn Maryam. Ciisaa ilma Maariyaamiin qofa obboleeyyan keenya kiristaanaa Rabbi jedhanii. Bihaadha sabab nuti immoo Rabbi hin jennuun. Yesuusin Rabbi hin jennuun. Isaan Rabbi jedhan. Rabbooma isaanii sanii Yesuus dhugumaan Rabbi yoo nuun jedhan nu wajjin haasa'anii nu haa amansiisan. Gaafa isaan nu amansiisanii Yesuus Kiristoos Rabbi nuun jedhan nullee raga isaanii sanirra fudhannee akka ergamaa Rabbii ta'eef akka nama ta'e deebisnaaf. So kun immoo mirga walii kennuudha, hate speech miti, yaada jibbaa miti, wal arrabsuu, wal jibbuu, wal xiqqeessuun as keessa hin jiru. Nu akka Quraanni keenya nu ajajutti dubbanna. Quraanni keenya guutuu Quraanaa kana keessatti Yesuus Kiristoos yookaan Nabi Ciisaan nama ergamaa Rabbiiti. Quraana kana keessatti iddoon tokkollee Nabi Iisaan yookaan Yesuus Kiristoos Rabbi ka jedhu hin jiru Quraana guutuu Quraanaa keessatti. Guutuu Quraanaa yoo fattashan, guutuu Quraanaa yoo fidan, yoo dubbisanii jiraatan bakki Yesuus Rabbi jedhu yookaan ilma Rabbiiti jedhu hin jiru Quraana guutuu keessatti. Suuraa Baqaraa irraa kaasi, Aali Imraanin kaasi, Nisaa'i, Maa'idaa, A'raaf, Anfaal, An'aam, Yuunus, Yuusuf, Huud, Ra'd hunda isaanii gaafa dubbiste haga haga dakanaatti Quraana kana guutuu keessatti bakki takkallee iddoon takkallee Yesuus Kiristoos Rabbi wanni jedhamu hin jiru. Lihaada sabab hedduu obboleeyyan keenya kiristaanaa Yesuus Kiristoos Waaqaa, Yesuus Kiristoos uumaadha, inni Waaqayyoodha nuun jedhanii yeroo hedduu nutti lallaban. Nutillee amantii isaanii tuquurraa karoora hin qabnu. Xiqqeessuurrallee yaada hin qabnu. Nullee kan jennuun Yesuus Kiristoos Waaqa yoo ta'e waaqummaa isaanii nuu fida. Ragaa isaanii barbaanna. Duuba namni amantii ofii san ibsuu yoo barbaade nuu fiduu danda'a jechuudha. Kunoo nuu bilbiluu danda'ama. Lakkoofsa iimoo keennee jirra. Iimoo irraan nuu bilbilanii yaada isaanii hin dhageettanii kiristaanni hin jiramoo kiristaanni hin eela yeroo hin jiru isin. Mee kiristaan affeera. Fakkeenyaaf ijoolleen hedduu waan kana keessan quraana irraa maan haasofne quraana akka fedhanii fassaratanii maal naan jedhanii itti dhufna sanillee quraana irraallee sagantaa goona. Quraanni jecha rabbiiti moo miti? Isaan quraana akka fedhanii fassaran waan quraana irraallee ni haasofna garuu saganta sagantaan deemna. Sagantaan keenya ka hardhaa Yesuus irraa haasofuu barbaade. Ka itti aanullee waan Nabi Muhammad irraa haasofna. Ka itti aanullee waa'ee quraana irraa haasofna. Sagantaa sagantaa goonee itti deemnaadha malee hadhumaan ol kaanee waan kudhan irraa haasa'uu hin dandeenyu. Guyyaa tokko sagantaa walii kaayaa deemna jechuun insha Allah. Kanaaf mee kiristaan inni ala hin jiru moo nama gammaa bilbilee hin argine ajaa'iba rabbiiti. Yeroo kaan waan kun hedduu naaf dhufa. Wanni kun hedduu naaf dhufa. Kiristaana carraanii muslimni hin bilbilina jazakumullahu khairan. Muslima bilbiluu jira gammaa yaa rabbi na milkeessedha muslima kunillee kiristaanni bilbila jazakumullahu khairan muslima irraa hin fuunu mee kiristaan yoo muslimni kiristaanni hin jiraanne duuba muslimaa kennina akkasii dafaatii kiristaan affeera especially ijoollee duraan kunoo Yesuus Kiristoos waaqa maal jedhan isaan affeeraa. Yoo hin taane immoo irraa haasofnaa Yesuus maal akka ta'e sagantuma irraa haasofnee deemnaa yoo namni hin jiraanne ijoollee teenya muslimaatu bilbiluu jirani ijoolleen teenya muslimaa dhiisaati kiristaanni haa bilbilani. Jazaakumullahu khairan mee kiristaanni haga ammaan jiru Mee kiristaan kiristaana maqaa isaanii as jala yaamaati haa seenani damma yaama damma tokko damma faaris waan akkasii yaama haa seenani yoo seenan hin jirani bar yeroo kaan dammi suni faanti quraana fuudhee an quraana harkaa qaba jedhee akka arge haasa'a damma damma eenyu damma damma enjiguu jedha Ameerikaa kana jira As dura waa'ee Yesuus irra waliin seennee waa'ee Yesuus irra waliin seennee eegasii peejii isaa irratti seenee fi ani waliin haasofne gara sa'aatii lama haasofne gaaf san guyyaa biraa keetirra goona naan jedhe walii galle achi booda kiyyarra koottu jennaan an biiziidha ani hojii qaba naan jedha guyyaa hunda gaafa wayiillee ture ammallee baqa ji'a tokko booda dhufa naan jedhe amma ji'a tokko booda illee itti dhaqee waliin haaseennu jedheen an biiziidha ani hojii qaba obboleessa kiyya naan jedhe Khalas hojii maqaa hojii qaba naan jedhe akhira na arrabse na arrabse block na godhe dammi sun ammoo kunoo block na godhe peejii isaa irraa itti bilbiluu hin danda'u yaada takka kennadhuu hin danda'u immoo maal jedha quraanni kijiba jedhee quraan akka fedhee hiikkata an argee jira sagantaa hedduu godhee fi gama feesbuukaan illee affeerraa godhee fi poostuu hunda godhee keessaan itti dhaqee na dide tokko lammaffaa faaris faaris kadiir tokko ani muslima ofiin jedha nama muslima ofiin jedhu irraayi ani muslima amantii tana akka isiin dhugaa hin taane argee Yesuus hin fudhadhe amantii Yesuus na fayyisee fayyisaa kiyya ani agartii Kiristoosiin qabadhee jira kanaafuu amantiin muslimaa sirrii miti jedhee yaadee waan saniif Kiristoosiin fudhadhe na jedhee akka nama duraan muslima turetti haasa garuu Quraan aliif hin beeku sinitti haa himuwan wallaahi faaris faaris Quraan aliif hin beeku mee Quraana qareedhaani faaris aliif hin beeku wanni faaris beeku Qur'aan afaan Oromootiin translate ta'e yookaan afaan afaan Oromootti translate ta'e ta'ee afaan Ingiliffaatti ta'ee hin beeku. Qur'aana translate ta'e fudhatee dubbisa. Ee haa dhufan ka amma mee haa dhufanii nu amansiisan. Mee laa hin jiru bar carraa kennineefi bin wanni isaan wanni koomentii jalatti poostiidhaan miseenjaraan san deebisuu miti. Akka ilmi namaa argutti Directly kanatti dhufanii yaada nu jijjiiruu ni danda'an. Sodaa hin qabnu. Maaliif sodaa hin qabne? Qur'aana Rabbii harkaa qabna. Kalaamullah. Qur'aana wanni nu harkaa qabnu. Qur'aanni kuni kalaama Rabbiiti. Ragaa isaan deemna. Biraa kitaabota hedduu qabna. Alhamdulillah. Hedduu kitaabota ragaan keenya Qur'aana kalaamullaahi fi hadiisa Rasuula sallallahu alaihi wasallam kana qabannee namni deemu takka ni injifatamu jechuudha. Rabbiin maal jedhaa? Maa farraxnaa fil kitaabi min shay jedha. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay. Kitaaba jechuun Qur'aana. Maqaa hedduudhaan yaamee Rabbiin mushafii tokkoffaan maqaa Qur'aanaa keessaa mushaf, Qur'aan, kitaab, zikri jedheen. Rabbiin innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun jechuun Qur'aana jechuun nutu zikrii buuse jechuun nutu Qur'aana buuse jechuun Qur'aana. Maqaa Qur'aanaa keessaa zikri illeen jedhama tokko. Qur'aana illeen jedhama. Furqaan illeen jedhama. Mushaf illeen jedhama jechuudha. Qur'aanni gara maqaa shanii waan akkasii qaba. Kanaafuu Qur'aana kana qabannee ragaa kanaan addunyaa hunda amansiisuu ni dandeenya. Qur'aana kana haga qabannutti mooyatamuu hin dandeenyu. Nu amma mooyachuu fi mooyatamuu miti dhugaa Qur'aana kana keessa jiruu fi dhugaa Baaybilii isaanii keessa jiru dhu himuudhaaf dhufne. Isinii galaami? Kanaaf wanni nuti jedhaa jirru ammallee bilbilaa yaada kennadhaa gara tiktookii. Inshaallah dhufa fuulduratti mee haga ammaa nama tokko nagarre kiristaana tokko nagarre nama bilbilu mee inshaallah bilbilaadhaan hin agarre haga ammaa kunooti iimollee of biraa qabaa kiristaana homaa nagarre. Hin jirani waan nama ajaa'iburraa ummata keenya wallaalaa jallisuu nama quraana hin beekne namoota akkanaa wajjin haasa'an nama quraana hin beekne nama quraana lafdii malee quraana beekuu fi tafsiira isaa beekuun garagara fakkeenyaaf an amma quraana kana akkana banee quraana kana lafdii isaa kana yoo qara jechuu ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين haala lafzii beekuu fi ma'naa beekuun garagara tafsiira isaa lafzii namni beeku hedduun tafsiira isaa hin beeku namni yeroo hedduu namni yeroo hedduu pheenxee waliin haasoftu nama quraana irraa quba hin qabne nama waa'ee islaamummaa iyyuu islaama ofii waa'ee islaamummaa hin beekne nama hadiisa hin beekne nama akkasii waliin haasa'an isinii galaami Kanaaf wanni ani hardha lakkoofsa kiyya maxxanseef maaliifi muslimni dhugaa qabatee deema jechuu haa hubataniif. Muslimni bakka kamittuu sodaa hin qabu. Abbaa fedhe wajjin gaafiif deebii ni godha. Because maaliifis dhugaa harkaa qaba, reality harkaa qaba waan ta'eef. Ka pheenxee sun hawwa, ka pheenxee sun amma dammi sun maa maa block si godhe, maa block na godhe fakkeenyaaf. Maaliif yeroo namni bilbilee hin kaasne beektani soba waan barsiisaa jiru waan beekuuf. Dhugaan hin jiru waan ta'u waan beekuuf. Isini galaami namni bilbilaa kun muslima naf fakkaata maal jedha? Muslima muslima irraa hin kaasu kiristaana irraa. So muslimni kiristaan naa bilbilanii fakkeenyaaf waan isin godhuun isin irra jiru wannoo godha. As jalatti koomentii jalatti warroota kiristaanaa maqaa isaanii yaama. Maqaa isaanii yaama damma faa yaama tokko faarisii yaama. Faarisii yaama damma yaama hin dhufu laal faaris hin baqata bakka kanaa hin beeka. Hin baqata. Ani kunoo osoo nama baqatu taate Hamzaan ni sodaata maal jechuun hin danda'amu. Sodaadhu ani. Wallahi amantanii dhiistanii maybe waan kana waggaa 2 dura irra ture waa'ee Yesuus irratti haasa'uu jechuudha. Yesuus Kiristoos waaqa moo nama waan jedhamu irra haasa'aa ture waggaa 2 dura gaafiif deebii waliin godhaa ture. Jidduudhaan adda kute. Garuu waan kitaabota amantii kitaaba gurguddaa lamaa fi haga addaan kute jechuudha. Kitaaba gurguddaa lamaa fi Kitaabota seenaa hedduu dubbiseera. Alhamdulillah. Haga addaan kute. Kitaaba amantii irra gad deebi'ee sirriitti ilaaleera jechuudha. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Ganaafillee ni ilaala. Amantiillee ni baradha. Haga danda'eenillee numan hima jechuudha insha Allah. Kanaaf research gochuu qabna. Quraana keenya gabbuusnee tafsiira isaa barachuu qabna. Hadiisa barachuu qabna. Sirriitti kitaaba jaraallee dubbisuu qabna. Haala kana gaafa ta'e ofirraa defense gochuu dandeetta. Isinii galaami? Yoo haala san hin ta'in salphumatti si argatan. Hedduu Yesuus Kiristoos Waaqayyo jedhanii kan isaan jallisuu jiran namuma takka hin beekne ijoollee baadiyaa baadiyaa keessa fagaatanii warra quraana hin beekne warra quraana hin beekne warra tafsiira hin beekne warra islaamummaa iyyuu islaama jechuun maal jechuudha osoo jettee ati gaafatte hiikkaa islaamummaa hin beekne Ummata kanneen wajjin gaafiif deebii taasisan. Dhufanii nama irratti nu wajjin haasan. Kun ola lakkoofsi kiyya achirra jira. Abbaan fedhe haa dawwalu. Abbaan fedhe haa dawwalu wajjin gaafiif deebii gochuudhaaf qophaawaadhaan. Haga ammaa nama muslimaa malee ka kiristaanaa ka dawwale hin garre. Haga ammaa ka kiristaanaa ka dawwale hin garre. Maqaa Inshaallah. Yoo immoo hin ta'in irraa haasofna waa'ee Yesuus irra. Daqiiqaa meeqa dabarsee jira mee nama kiristaanaa gammaa ka dhufe hin agarre. Viidiyoo tana sheer godhaa kiristaana yaamaa mee jazaakumullahu khairan ijoollee kiristaanaa nu yaamaa dhufanii. Tokkoon isaanii hin jiru homaa hin agarre gammaan. Kiristaana mee nu yaamaa jazaakumullahu khairan. Ijoollee kiristaanaa meenshin godhaa maqaa isaanii haga ammaa homaa hin agarre ta'en. Maaliif I don't know hin beeku maaliif akka ta'e. Kiristaana nu yaamaati haa dhufani. Haga ammaa hin agarre an kuno. Obboleeyyan kiyyaa jazaakumullahu khairan waan gootanii kiristaana haga ammaa homaa takka hin garre ani kiristaana haga ammaa dhufe homaa hin agarre. Mee nama bilbile hin agarre. Muslima malee musliman naa bilbile haga ammaa ijoollee muslimaa bilbile gara nama afurii wayii ijoollee muslimaa dawwale. Ijoollee kiristaanaa haa dawwalan. Kun bari carraadha. Wallahi osoo an carraa kiristaanni akkana naa kenne hedduu natti gammada. Maaliifi maaliif jennaan natti tola. Because wanni inni natti toluuf Dhugaa harkaa qaba waan ta'eef dhugaa kiyya san hima. Amantiin kiyyallee akka naa babal'achuu barbaada. Akka amantiin tuni guddattu waan barbaaduuf dawwalee dhugaa jiru hima. Amma kiristaanni dhuguma Yesuus Rabbi yoo ta'e dawwalanii nu amansiisuu danda'uudha qabanii. Nama 300tu ilaalaa jira. Gaafa irra seenan nama 300 kanarratti eenyuun nama hin beekne mee akkasuma keessa turaa namni wayii dawwalee. Hello. Hello. Naam. Waalaikum salaam. Ee ee. Hamza dhee ma muslima? Amma silaalaa irraa ni fidan. Ee Yaadni kee hedduu namatti tola. ee. Rabbi umurii si haa dheeressu. Amin walumaan nu haa dheeressu. Hojii boonsaa dalagaa jirtaa jajjabaadhu jajjabaadhu si waliin jirraa siin jedha. Inshallah jazakumullahu khairan. Rabbiin nu haa jabeessu. Eeshi. Ayye ayye. Mee yeroodhaaf malee afaan banuu miti obboleetti tiyyaa yeroodhaaf malee ka jettu suni maalifi kun afaan banuu hin jedhamu amantii ofii ati amantii teetiif amantii keetiif qilee feete buutee afaan banama hin jedhamu amantii keetiif qilee feete buutee lallabuu qabda. Qaawwa feete seenuu qabda. Boolla feete seenuu qabda. Because wanti ati lallabdu sun waan dhugaa yoo ta'e wanni si sodaachisu hin jiru. Abaa Muntazam Roobeedha. Kunillee nama muslimaati. Kiristaanni haa dawwalani. Because mee yoo dhugaa qabaattan waan isin hin jedhu waan isin hin jedhu irraa dhugaa yoo qabaattan Jechoonni akkanaayyuu isinirraa hin eeggamu. Maaliifi waa'ee Rabbi Yesuus Kiristoos Rabbi yoo ta'e waan Rabbii keessanii haasoftanii anamma jechuun wallaahi anamma bakka argetti afaan banan jedhu because waa'ee amantii kiyyaa bakka fedhetti lallaba. Because maali? Ajrii itti argadha, Rabbi biraa mindaa itti barbaada, Rabbiin akka na jaalatu jaalala Rabbii kiyyaa barbaada waan ta'eef yoo Gabayaa keessa illee dhaqe bakka sanitti illee yoo dubbadhe yoo boolla wayii keessa illee seene bakka sanitti illee yoo dubbadhe yoo gaara wayii irra illee jiraadhe bakka sanitti illee yoo dubbadhe natti tola. Because waan amantiiti. Amantii waa hundaa oli. Afaan banuun jedhama obboleettitti akkasii hubattee yoo dawwalte yaada kee amma yaaduma yeroo kaawwan dabarfattan dabarfattan. Yeroo dhuunfaatti Yesuus Kiristoos Waaqayyoodha TikTok irra jettan sun afaan banuu hin jedhamu kun afaan banuu jedhama sun afaan banuu hin jedhamu. Kanaafuu waan afaan amantii irratti afaan banuu hin jedhamu kun. Amantii ofii namni dubbachuu danda'uudha qaba. Sirriitti yoo dubbattan isinirraa fudhaa yaada isin jijjiira akka nama tokkootti. Amma immoo homaa argachaa hin jiru. Nama kiristaanaa gammaa bilbillee homaa hin argine muslima bicha dawwaluu jira gammaa. Muslima dawwaluu jira. Kiristaana mee maqaa isaanii meenshin godhaati. Maqaa isaanii yaamaati as jalatti yoo jiraatan. Jechuun maal kun waan rakkoo qabu maal qaba fakkeenyaaf namni amantii ofii haasa'u anama kiristaanni osoo amma dammi sun naaf feeree dhaqee irratti haasa'a. Gaaf tokko invaayitii ergee fi jennaan na dide naa deebisuu dide. Faarisillee affeeree jira. Damma ani amma gaaf duraa inni peejiin isaayyuu fooloorsii 1000 moo waan akkasiiyyuu qabdi. Garuu sanumarra dhaqee garuu bakkuma san irra dhaqee ka followersii 1000 qabdu san irra dhaqee yaada kiyya dabarfadhe. Because waan followersii xiqqishoo gattii tana qabdu irratti akkamii haasa'an jedhu maaliif amantii kiyyatu irra naaf caala waan ta'eef amantii kiyyaaf bakka san dhaqe. Sini galaami kanaaf amantii ofiitiif eessa iyyuu dhaqanii yoo lallaban rakkoon qabu kun. Namni waan hin taaneefuu yeroo ofii gubaami. Waan hin taane irrattu yeroo ofii gubu. Yoo namni kiristaanaan jiraanne immoo barumsa seennaa omaan agarree gammaa ani kiristaana dawwaluun garree. Inshaallah banadhamee TikTok ilaalee banadha. Inshaallah banadha. Ayyeen banadha. Fuulduraaf banadhee isin beeksisee gaafi deebiin waan rakkoon qabu. Asirrallee numa jiranii ara. Asirrallee numa jiranii. Ani waan isaan hin hirmaanneef naan galle malee asirrallee numa jiranii rabbi haa laaffisu. Homaa argaa hin jiru. Barumsa seenna خلاص جزاكم الله خيرا. Share waliif godhaame. In banadha fuulduraaf TikTokii banadhee itti seenna. Achirraallee ni haasofna. Because ani amma fakkeenya waa'ee Allah keetii haasa'e sonaan jedhani ni haasaa rakkoo takka iyyuu hin qabu. Mee waa'ee Yesuus irraa barumsa haa dabarsinu ishee. Waa'ee Yesuus irraa barumsa haa dabarsinu. TikTokii ni banadha inshallah. An kiristaana gammaa dawwaluun argine mee barumsa dabarsina خلاص. Yesuus عليه السلام nu islaam muslimtoota biratti maal fakkaataa sadarkaa akkamii qaba waan jedhamu irraa haasofna moo hin goolamna obboleeyyan. Barumsa itti hafuuf moo haa goolamu. Because an amma barumsa kennuudhaaf hin seenne jara wajjin gaafiif deebii godhuudhaaf seene. Daqiiqaa meeqaa daqiiqaa 23 keessatti egaa 23 keessatti kiristaana bilbiluu tokko nagarre. Kuni carraadha silaa isaaniif osoo itti fayyadamee bareeda dhee yaada. Hagammaan agarree nama bilbilu. Yoo isaan bilbilan irraa kaasa. Kanaafuu mee barumsa dabarsine inshallah. Obboleeyyan viidiyoo sana waliif dabarsaa waliif qoodaa irraa haasofna. Mee Yesuus Kiristoos waan nama ajaa'iburraa nu biratti nama sadarkaa guddaa qabuudha. Nama kabajaa guddaa qabuudha. Nama ulfaataadha nu biratti. Wanti nuti irraa laallu jalqaba irratti akkaataa Rabbiin isa itti argamsiise ilaalla. Yookaan akkaataa inni itti dhalate akkamitti Rabbiin akka isa argamsiise ilaalla. Ammoo jidduudhaan yoo bilbilan gaafiif deebii irraa fuuna jechuu جزاكم الله خيرا. Yesuus عليه السلام nu biratti nama kabajamaa ulfaataadha. Mee Yesuus Qur'aana keessatti yeroo hedduu maqaan isaa dhahame. Yeroo hedduu. Amantii addunyaa tanniin keessa jiran keessaa amantiin akka Yesuusitti amannu dirqama goote amantii musliimaa qofa. Amantii islaamaa qofa. Amantiilee 4000 jiran keessaa amantii Biduzimii, Hinduzimii hunda isaanii yoo ilaalte Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbii jedhanii hin amanan. Tokkoon amantiillee garuu amantiin islaamaa akka Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbii ta'e amanuu dirqama nurra keette. Muslima ta'ee amantii isaa islaama ta'ee ka muslima ta'ee Yesuus ergamaa Rabbiitii mitii jedhe فهو كافر warra cadaabaati. Warra cadaabaati. Kanaaf Nabi Iisaan yookaan Yesuus ergamaa Rabbii kabajamaa fi ulfaataadha. Mee akkaataa Rabbiin Nabi Iisaa itti argamsiise yookaan immoo akkaataa Iisaan itti dhalate haa ilaallu. Jalqaba irratti Rabbiin danda'a waa hundaati. Maqaan isaa Al-Qadir Al-Qahhaar maqaa 99 keessaa dandeettiin sifa Rabbiiti. Maaliif? Qadir jechuun danda'a jechuu. لأنه إن الله على كل شيء قدير. Waa hunda irratti danda'a Rabbiin. Waa hunda. Wanni Rabbiin dadhabe tokko illee hin jiru. Waan Rabbiin dadhabe naa fidaame hin jiru jechuudha. Rabbiin dandeettiin sifa Rabbii irraayi. Rabbiin danda'a waa hundayyuu danda'u ka hin dadhabne. Dadhabuun sifa Rabbiitii miti. Rabbiin hin dadhabu. Dadhabuun sifa namaati. Sifa Rabbiitii miti. Rabbiin hayyun laa yamuut jiraataa zalaalam hin du'u. Xoohaa Muslima dawwalaara. Rabbiin jiraataa zalaalam hin du'u. Duuti sifa Rabbiitii miti sifa namaati. Khaaliqni hin du'u. Khaaliqa jechuun uumaa jechuu. Creator. Creator of the heavens and the creator of the earth. Creator of the angels and the creator of the mankind. Uumaa waa hundaa ka ta'e jechuu. Inniin sun hin du'u. Rabbi yookaan Khaaliqni yaf'alu maa yashaa yakhluqu maa yashaa. Waan fedhe dalaga, waan fedhe uuma. Waan uumuu kanallee akka ofii fedhe irratti uuma. Akkaataa ofii fedhe irratti uuma jechuu subhaanallah. Mee Mee uumaa il Yesuusiin osoo hin seeniniin duratti qabxii muraasa isinii haa kaasu mee barumsa isiniif ta'a waa'ee Yesuus irratti waan Yesuus waan namni akkaan barumsa kennuu qaburraa waan Yesuus si fayyada sillee kan muslimaa kanayyuu simayyuu maaliif hadha waan Yesuusiin si shawwaduu dandahan Harki kun harki an amma ittiin dhuge kun isin bira bitaa fakkaata kaameraa waan na garagalee fi bitaa miti mirga. Isin bira bitaa fakkaata garuu anaaf mirga harka mirgaati akkasii hubadhaa. Mirgaan dhuge jechuudha. Mee uumaa Yesuusiin osoo ittiin seeniin hin duratti Obboleeyyan muslimaa yaa obboleeyyan kiyya sheer waliif godhaa dhageeffadhaa isin fayyada. Yeroo ammaa Yesuus qebalaa Yesuus gooftaa noo Yesuus geetaa noo jedhanii lallabaa jiran. Lallabuu qofa osoo hin taane barsiisaa jiran. Barsiisuu qofa osoo hin taane ummata keenya muslimaa hedduu garas deebisaa jiran. Ummata jaahila, ummata waan beekne, ummata amantii irraa badhee jiran. Li'annoo muslimummaa qofaa miti. Dirqama barachuu qaba namni islaamaa amantii ofii maal akka jedhu. So uummanni kana jallisaa jiran. Jallachuu dhabuudhaaf ati beekuu qabda jechuudha. Beeki siin jedhaarra. Waan kana irratti barumsa fagaataa ni kennina inshaallah. Mee uumaa Yesuusitti osoo hin ta'in duratti uumaa sheer godhaa jazakumullahu khairan. Abbaan yoo abbaan kiristaan yoo dawwale jidduudhaan irraa kaasna gaafiif deebii waliin goona. Nama gammaa dawwale hin argine yoo isaan dawwalan waliin haasofna jechuudha. Jazakumullahu khairan. Kanaaf uumaa Yesuusin duratti mee akkaataa Rabbiin wantoota hedduu uume haa laallu. Rabbiin akkaataa hedduutti waan hunda kana dachii kana samii kana hunda guyyaa jaha keessatti uume. Allahu alladhi khalaqa sama sama Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyaam thumma istawaa ala al-arsh. Aayaa hedduu keessatti dachiif samii wamaa beeynahumaa waan dachiif samii keessa waan dachiif samii jidduu jiru. Wani dachiif samii jidduu jiru maali? Qilleensa, duumessa, rooba hundi isaa duumessi illee samii samii irra hin jiru. Samaawaata irra hin jiru. Duumessi samii fi dachii jidduu jira. Malee samii irra hin gahu. Wantoota samii fi dachii ammallee wantoota jidduu kana jirullee Rabbiin urjii, addeessa, aduu, dachii, samaawaata, gaarreen, laga, sulula pilaatoo wanta hunda jechuu guyyaa jaha keessatti uume Rabbiin. Guyyaan Rabbiin waa uumuu itti eegale guyyaa Uhuuditi yookaan Sandee. Rabbiin Sandee uumuu eegale. Jimaata illee ni uume. Roobii ni uume. Khamsaa ni uume. Jimaata Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan uume kana hundayyuu geesse jechuu. Gaafa jumaataa dhumarratti abbaa keenya Nabi Aadamiin uume jechuu subhaanallah. Waan jechuu barbaadu bakka kanatti waan uume kana Rabbiin namni kun kiristaana moo muslim xiiqiin dammarra mi'oofte dha nan gallee mee akaasni haala. Hello. Okay, cufate. Waan uume kana gaafa laallu dachii fi samii Rabbiin tahi jedheeni taasise. Dachiif samiin duraan qaama takka turtedhan. Kaanataa ratqan fafataqnaahumaa jedha Rabbiin. Qaama takka turte akkanatti waliin maxxantu jechuu. Duuba Rabbiin ammoo addaan isii baasneedha. Samiidhaan ol tari jenneeni dachiidhaan gad hafi jenneen. Dandeettii Rabbii irrayi. Garuu uumaa jalqabaa irratti dachiif samiin illee qaamuma tokko turan. Qaama tokko. Qur'aanan nu hima bar. Kaanataa ratqan Wal kortuu taate wal yaabbattu dachiif samiin walirra turte qaama takka. Dhumarratti yoo Rabbiin kaanataa ratqan fafataqnaahumaa jedha addaan baasne jedha. Dachii gad hambisnee samii ol darbisne ol deemi jenneen jenna. Dachi ajaja itti kenne Rabbiin yaa samii ol tari ati. Dachii ati immoo gad hafi jenneen jedha. Dachii Rabbiin fa'alqaa fiiha rawaasiya maal keessa darbine jedha. Gaara gurguddaa dachii keessatti kenne jedha. Maaliif jennaan gaarri kanaan dachii qabuudhaaf xiribbaa dachiiti jechuu gaarri. Gaarri waan dachii utubee dhaaburraa waan dachii qaburraahi akka isin gad hin cinnerraa. Duuba dachii kanarratti nuun jedha Rabbiin isiirraa uumamtanii isimarra jiraattanii isimarraa nyaattanii isima keessatti awwaalamtanii isimarraa kaatanii nuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Argite? Dachii tanarratti Rabbi waa meeqa godhe? Shuuf! Uumaa Yesuusitti itti tarra. Mee jalqaba uumaa Yesuus osoo hin ta'iin dandeettii Rabbi irraa haasofna. Jalqaba irratti dachii mataan iyyuu nuun jedha Rabbiin isiirraa isin uumee nuun jedha. Isiirraa isin uume yeroo nuun jedhu Rabbiin maalirraa abbaa keenya uume dachiirraa uume. Dachiirraa yeroo isin jedhu biyyeedha. Biyyeen eessatti argamti? Dachii irratti argamti. Biyyeen dachii irratti argamti. Duuba Rabbiin biyyee gosa garagaraa biyyee gurraattii, diimtuu, magaala, adii hunda isii walitti qabee Rabbiin harka isaatiin harka isaan maluun Hello. Cufate kunillee kiristaana se'ee irraa kaasee maqaan isaa naan baane directly dawwale. Rabbiin harka isaatiin harkuma ofiitiin uume Aadami. Subhaanallah. Rabbiin samaawaata harkaan hin uumne ta'i jedheen malee dachii harkaan hin uumne maleeykaallee harkaan hin uumne jinnillee harkaan hin uumne garuu Rabbiin harkaan uume harkaan uume eenyuun Aadamiin Ragaan kanaa maalinni yoo naan jette qur'aana irraa harkaan uumu qooya isinii fida jazakumullahu khairan share waliif godha qur'aana irraa share waliif godha ragaa rabbiin aadamiin harkaan uumu share waliif godha jazakumullahu khairan Waliif dabarsa barumsa guddaadha. Waliif dabarsa jazakumullahu khairan obboleeyyan kiyya. Maal jedheen Rabbiin Quraana nu banadhaa inshaallah na wajjin laaltanii suuraa saa saadiin keessatti Rabbiin maal jedheeni qaala yaa ibliisu jedheen maa mana'aka an tasjuda limaa khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min alcaaliin jedheen rabbiin laal rabbiin harka ofiitiin uume jechuu maal jedheen qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadayya subhaanallah limaa khalaqtu biyadayya Rabbiin maal jedheen? Aadamiin uumee ka'ee jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dirqama akkaataa Yesuus Rabbiin itti argamsiise laaluuf achirraa eegaluu qabne isinii galaami? Wallaahi wallaahi maqaa Rabbiitiin isinii kakadha. Namni waan Rabbii dhageeffate hin salphatu. Namni waan Rabbii dhageeffate mataan gad hin cabu. Hadha gaafii tokko yoo si gaafatan ka ati deebisuu dandeettu yoo beekumsa qabaatte qofa. Hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun innamaa yatadhakkaru ulul albaab. Hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun nun jedha Rabbiin. Warri beekumsa qabuu fi warri beekumsa hin qabne wal qixxaayaa nun jedha mallattoo question mark wal qixxaayaa si gaafataa Rabbiin. Hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun warri aqlii qaban warri waa beekaniif warri beekumsa qabanii fi warri hin beekne wal qixxaayaa sin jedha Rabbiin si gaafata maal jettaan namni waa beekuuf waa hin beekne wal qixxaayaa wal hin qixxaawu wallaahi kan nuuri ka dhulumaat akka ifaatii fi akka dukkanaati namni waa beeku Nuur ifa mataan isaa ifaadha. Ifaa namni hundi irraa qabsiifatu nama beeku irraa waa qabsiifattan. Wallaalaan wallaaladha. Namni waa beeku akka nama guyyaa akka nama namni beeku akka nama aduu keessa deemuuti. Ifaadha jechuu. Ifa Ifaa keessa gaafa deemtu ati. Ifaa keessa gaafa deemtu karaa irra deemtu kana laallattee deemta. Karaan kun dhakaa yoo qabaate irraa gortee karaa bareedaa deemta. Karaan kun qoree yoo qabaate irraa gortee karaa bareedaa deemta. Karaan kun boolla yoo qabaate irraa gortee karaa bareedaa deemta. Yeroo kam? Yeroo guyyaa. Yeroo dukkanaa hoo? Yeroo dukkanaa waan karaarra jiru kana beekuu hin dandeettu yoo waa ibsatte malee. Namni dukkana keessa deemu yoo waan ibsatiin maal ta'a? Yookaan dhaqaattu isa dhaha, yookaan qoreettu isa waraana, yookaan lafeettu isa waraana, yookaan gaararraa kololaatee cufa, yookaan boolla keessa bu'a jechuudha. Kanaaf fakkiin nama ilmii qabuu akka nama guyyaa saniiti. Fakkiin nama ilmii hin qabne akka nama dukkana saniiti. Waliin qixxaayan jechuudha. Sinii galaami. Kanaaf maal jechuu barbaadeeti? Rabbiin maal jedheeni? Aadamin uumee ka'ee usjudu li Aadam jedheen. Aadami sujuudaa jedheen. Eenyuun jedheen Rabbiin? Maleekaa fi Ibliisitti ajaja dabarse. Ibliis yeroo isiniin jedhu warri kiristaanaa bakka kana maal jedhan? Ibliisii fi jinni illee tokko jedhanii yaadan. No. Ibliis guddaa Jinniin hortee isarraa wal horte jechuudha. Hortee ilmi namaa kun meeqatu jirama? Araba jiba ajama jiraami? Nama Rabbi amane jira, nama Rabbitti hin amanne jiraami? Akkasuma jechuudha. Jinniin illee ibliisni mataa duraa sani. Jinniin immoo ka hortee isaati ka isarraa horamte tokkoo miti. Ibliisin sun abadal aabidiin hin qajeelu. Haga nafkiin jalqabaa afuufamtee wanti hundi fasa'iqa man fi samaawaati wal ard wanni dachiif samii keessa jirullee dhumutti Akkasuma ta'a jechuu inni Rabbiin beellama isaa qabe. Duuba Rabbiin ajaja baase Aadamiin uumee ka'ee sujuudaafii jedhe. Sujuudaafii jennaan bakka kanatti maleekaan fasajada almalaa'ikatu kulluhu maleekaan hundi Aadamiif sujuudan seenaa kana isin himee ture. Ibliis immoo hin dide. Ibliis hin sujuudu jedhee dide. Ajaja Rabbii hin kilaafe. Duuba Rabbiin gaafate. Osoma beekuu deebii inni deebisuuf illee Rabbiin ni beeka. Osoma beeku maal jedheen? Qaala yaa ibliisu maa mana'aka la maal jedheen Rabbiin? Dhageeffadhu. Qaala yaa ibliisu maa mana'aka an tasjuda limaa khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min alcaaliin jedhee. Duuba inni sujuuduufii jedheenna Rabbiin hin gaafate. Maaf hin sujuudne ajaja kiyya maa fudhachuu didde jennaani maal jedheen Rabbiin qaala ni jedheen Rabbiin yaa ibiliisu yaa ibiliis jedheen. Maa mana'aka jedheen maaltu si dhoorke maaltu si ittise an tasjuda ati sujuudurraa limaa khalaqtu biyadayya waan an harka kiyya lamaaniin uume. Waan an harka kiyya lamaaniin uume. Eenyuun inni? Aadami subhaanallah. Abuuna Aadam our father abbaa keenna Aadam Rabbiin khalaqahu biyadayhi harka isaa lamaaniin uume Rabbi subhaanallah. Harki isaa lamaan akka tiyyaaftee tana hin jirtu. Harka isaa malee jechuu subhaanallah sun. Duuba waan an harka kiyyaan uume maaltu sujuuduu si dhoorke jedhee Rabbiin gaafate. Jennaaniin maal jedheen? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min xiin jedheen. Ana ibidda irraa na uumte isa dhoqqee irraa uumte akkami sujuudaaf jedhe hin boone. Duuba Rabbiin achi keessaa isa darbe jechuudha. Shuftum hubattanii uumaa Rabbiin Aadam akkami uumeree amma wanni ani isinii kaaseef kana. Rabbiin guyyaa jimaataa uumaa Aadam uumee Rabbiin biyyee irraa isa uume. Gaafa uumullee Rabbiin harka isaa lamaaniin harka isaa biyadey jedhe harka lamaan jedhe. Harki Rabbii sun harka tiyyaaf ta'ee quba shan qaba, qubni kun shan qaba, harki kun quba shan qaba, kun quba shan qaba, 10,000 walitti akkas jechuu hin dandeenyu. Nuti warri ahlu sunnati wal jamaa'aa harki Rabbii harka namaatii miti. Harka isaan malte jenna. Harka Rabbii san isuma bicha beeka subhaanahu wa ta'aala. Harka namaan fakkeessuu hin dandeenyu. Maaliif wanni harka qabu hundi wanni harka qabu hundi quba shan qaba jechuu miti. Fakkeenyaaf horiin illee harka qaba. Horiin quba akka kennaa kana qaba? No. Rabbillee quba isaan maltu san qaba jechuudha. Harka isaan maltu san qaba. Duuba Rabbiin maal jedheen waan an harka kiyyaan uume maaltu sujuuduu si dhoorke jennaan isa ibidda irraa ana isa dhoqqee irraa uumte ana ibidda irraa uumte ani sadarkaan kiyya guddaadha nama dhoqqee irraa uumame sujuudu jennaan Rabbiin isa gad darbe jechuudha. Hubattee Aadamiin Rabbiin harka isaatiin uume jechuudha. Duuba osoo Rabbiin ta'uu nama osoo malu taate nama Rabbiin harka isaatiin uume kana jechuudha. Qalbisaa waan kana barumsa guddaadha. Amma gammaa kiristaanni dawwaleen jiru. Because they haven't the truth. Haqa hin qaban gaa dhugaa miti gaa. Yesuus Rabbii miti gaa. Nama maaltu sodaachisa ree Yesuus Rabbii yoo ta'e ba'ee nutti himuudhaan. Yesuus waaqayyummaa isaa Yesuusin kenna waaqayyo hawwa kunoo wangeela keessatti. Wangeela maa wangeela duraan nama barsiisan san maa nun barsiisne kunoo nama dhageeffataa jirra. Dhageeffataa irraa nuyyuu maa nun barsiisne. Wangeela wangeela nama barsiisanii baadiyaa hunda keessa deemanii tiktook irra barsiisa san kun nullee nama barsiisa. Nu haa fidamme irraa fudhanna nu haa bilbilanii kunoo banaadha. Wannoon kiyya banaadha. Akkuma argaa jirtan banaadha bilbiluu danda'a abbaan barbaade jechuun inshaallah. Kanaaf Rabbiin Aadamiin biyyeerraa uume jechuu haala kanaan. Itti fufi. Rabbiin dachii fi samiillee uume. Maleeykaallee maalirraa uume Rabbiin? Nuurarraa uume. Hadiisa sahiihaan akka jirutti Rabbiin Rabbiin maleeykaa nuurarraa uume jedhan Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Ibliisiin ammoo ibiddarraa uume jedhan. Ibidda labooba ibiddaarraa arraba ibiddaa sanirraa uume jedhan. Mimma وخلق الجان من مارج من نار kunoo ragaanuu quraana keessa وخلق الجان من مارج من نار Rabbiin jinnii uume maalirraa? Min maarijin min naar labooba ibiddaa irraa. Labooba jechuun ibiddi yeroo boba'u arraba isaa akka gubbaa san jechuu. Arraba isaa akka gubbaa sanirraa Rabbiin ibliisin uume. Khalaqal jaanna min maarijin min naar suuratu Rahmaaniin keessatti laallachuu dandeettani. A'taqid achi naf fakkaataa suuraa Rahmaan keessatti bakka hedduutti illee ni jira tokko ka amma isin qara'e kun khalaqal jaanna min maarijin min naar Ibidda labooba ibidda irraa uume Rabbiin ibliisin, jinnii, guddicha san. Maleeykaa immoo nuura irraa uume. Ilma namaa immoo waan isin beeytan san irraa uume nun jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Aadamiin biyyee irraa uume jechuudha. Aadamiin biyyee irraa uume. Kun hundi dandeettii isaati subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin gaara uume, samii uume, dachii uume. Waan uume kana hunda guyyaa jaha uume. Rabbiin maaliif guyyaa jaha itti fudhate yoo naan jette guyyaa takkatu ta'i jedheen inni taasisa Rabbiin dandeettii isaa irra fa'idhaa qadaa amran fa'innamaa yaquulu lahu kun fayakuun Rabbi waan takka yoo murteesse ta'i jedhaani wanni inni murteesse sunillee numa ta'a jedha dandeettii isaa irra Rabbi subhaanallah garuu wanti inni guyyaa jahatti uumeef ilma namaa kana waa barsiisuuf fakkeenyaaf anam hadhuma mana hadhuma dhakaa buusee hadhuma waan hunda buusee hadhuma mismaara bitee hadhuma mana ijaaree itti gala akka hin jenneef Step stepidhaan ilmi namaa kun suuta jiruuf jireenya isaa akka gaggeeffatu Rabbiin barsiisuudhaaf haala saniin guyyaa jaatti uume jechuu. Guyyaa jaa itti fudhate jechuu miti. Nu barsiisuuf li'allamana. Duuba Rabbiin akkasitti waan kana uume. Uumaa kaniin irraa isinii kaa ilaala. Rabbiin waan nuti agarruuf waan nuti hin agarre hunda uume. Waan nuti ijji keenya arguuf waan nuti ijji keenya hin agarre waan maayikirooskooppii maleellee mul'achuu hin dandeenye. Wanti raammoo xixiqqoo illee jechuudha. Rabbi uume ofiin hin argamne. Nuti akkasi amanna muslimtoonni. Duuba Rabbiin Waan uuma samaawaataaf dachii fi jinni irraa hagana eegatu ne mee uumaa ilma namaa kanarraa haa oofnu. Ilmi namaa akkaataa gurguddaa afur irra uumame. Akkaataa gurguddaa afur. Isinii galaami obboleeyyan? Akkaataa gurguddaa afur irra uumame ilmi namaa. Sheer godhaa jazaakumullahu khayran. Akkaataa gurguddaa afur irra uumame. Hin dhagamaami? Share godhaa mee jazakumullahu khairan maali jasila. Rabbiin akkaataa gurguddoo afur irratti ilma namaa uume. Tokkoffaa tokkoffaa abbaa keenya Aadam akkuma laalle biyya irraa uume. Abbaa keenya Aadam leeysa lahu ab wala um. Abbaallee hin qabu haadhallee hin qabu. Aadam abbaa qabaa jaran. Aadam abbaa qaba? Muslimni tokkollee Aadam abbaa qaba jedhee ka deebisu hin jiru. Aadam haadha qaba jedhee ka deebisu hin jiru. Uumaan irra nama ajaa'ibu kanaayyuu sila. Uumaan irra nama ajaa'ibu. Maaliifi abbaan qabu haadha hin qabu subhaanallah. Abbaa fi haadha malee biyya matana biyyi matana rabbiin walitti qabee ilma namaa godhe. Irra guddaa kan nama ajaa'ibu silaa kanaayyuu uumaa ilma namaa keessa. Uumaan jalqabaa Rabbiin Aadamiin biyyee hin qabu, biyyeerraa abbaa hin qabu, haadha hin qabu. Achirraa uume. Uumaan lammaffaa Hawwaa. Haadha teenna Hawwaa haadha hin qabdu. Fakkeenyaaf Hawwaa haadha qabaattee ulfooftee haati isii isii hin deenne jechuudha. Rabbiin dandeettima ofiirraa cinaacha Nabi Aadam abbaa keenya Nabi Aadam irraa cinaacha isaa bitaa kanarraa fuudhee lafee isaa jechuu kalee isaa cinaacha bitaa kanarraa fuudhee isii uume jechuu subhaanallah dandeettii ofiitiin. Kanaaf Hawwaan Aadam cinaacha isaa irraa argamte malee haadha hin qabdu jechuu isiin illee uumaa lammaffaa laal isteeppii lammaffaa irratti akkasi uume Rabbiin. Isinii galaami isteeppii sadaffaan Yesuusi. Sirriin naa qabadha. Isteeppiin sadaffaan Yesuus. Abbaa hin qabu, haadha qaba. Laal isteeppiin lam tokkoffaan Aadam abbaallee hin qabu, haadhallee hin qabu. Isteeppii lammaffaa Hawwaan haadha hin qabdu. Abbaan qabdi. Abbaan eenyu? Aadam jechuu. Isteeppiin sadaffaan Yesuus. Isteeppii sadaffaa irratti ilaal dhufne. Isteeppiin jalqabaa eega namni tokko abbaaf haadha hin qabaanne, isteeppiin lammaffaa namni tokko eega haadha hin qabaanne eega abbaa qabaate, isteeppiin sadaffaa nama haadha qabu ka abbaa hin qabne ta'uu qaba jechuudha. Sun eenyuun? Yesuus. Yesuus haadha ni qaba, abbaa hin qabu. Haadha ni qaba, abbaa hin qabu. Isteeppiin afuraffaan nuyi. Yesuus Kiristoos akkamitti uumame? Akkamitti Rabbi isa argamsiise? Jireenya isaa haala argamuu isaa haala Rabbiin isa itti argamsiise yeroo biraa keessatti wangeela irraa quraana irraa sirrii gad fageennaan laalla haga ammaatti jara eegaa ture jara keessa yes hello. Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Za, Ah, live irra jirtanii mi? Live irra jira. Ani warra kiristaanaa irraa miti warra musliimaa irraa. Aha, ayyee. Waan tokko jechuu barbaadameetin waan tokko isinin jechuuf waan gaarii irra jirtanii. Gabaa otoo gara ofittanii gara gabaa gurgurtaa achi jira beektanii. Gara tiktookitiin koottaa marii kana gara isin dhiisa hawaasni nama gara sitti deebi'eera. Bittaaf gurgurtaa kun gara sitti heddummaata. TikTok inshallah mee numa dhufa duraan ittillee baay'ee hin yaanne numa dhufa mee dhufuun dirqama yoo ta'e inshallah dhufuun kennan oolu ni dhufa inshallah jazakumullahu khairan. Obboleeyyan mee muslimtoonni amma carraan ka muslimaati. Obboleeyyan kiyyaa waa'ee Yesuus irraa gaafii yoo qabaattan dawwalaa inshallah ka muslimaa dawwalaati isinirraa fuudha. Baaba kana keessaan baatanii fakkeenyaaf kiristaanonni gaafii isin gaafatanii bakka dalagaatti haa ta'u bakka waliin barattanitti haa ta'u bakka waliin ooltanitti haa ta'u waan Yesuus irraa wangeela irraa haa ta'u waan isaan isinitti kaasanii isin dogongorsuuf yaalan Qur'aana irraa haa ta'u wangeela irraa haa ta'u gaafii nama lama sadi irraa ni fuudha inshallah muslima keenya irraa dawwaluu hin dandeettanii dawwala warri muslimaa illee dawwalaa rakkoo hin qabu hin goolamna amma gaafii isin gaafii qabdan jechuu Yesuus irraa fakkeenyaaf inni nama akkamiiti waa'ee mana Yesuus kunuu nun galle eessa jira waan jedhu irraa wantoota tokko tokko waan isaa irraa waan isin hin galle waan ifa isin hin taane yoo qabaattan muslimni kennaa ijoolleen muslimaa dawwaltanii nama lamaa sadi irraa yaada fuudhee goolaba. Kanaaf wanni nuti irra dhaabnu yoo qabaattan jechuudha. Waan jechuu barbaadu akkaataa Rabbiin ilma namaa kana uume akkaataa afuritti isiniin jedheera irra deebi'uu hin barbaadu. Ilmi namaa kunuu akkamitti akka Rabbiin subhaanallah bishaan irraa Qur'aanni wal faallessa warra jedhutu jira kiristaanota keessa. Maaliif jennaan ee waa wayii yaadadhee Qur'aanni keessa waa'ee namaa irratti wal faallessaa jedhan. Waan garaagaraa dubbataa jedhan. Akhi TikTok imo dawwala obboleeyyan. Isinitti hin dhaga'ama sagaleen kiyya kun. Moo fagaatee jira. Isinitti hin dhaga'amu inshallah takka takka naa barreessaa yoo isin hin dhaga'an. Quraanni wal faallessaadha waan uumaa namaa irratti wanni akkanaa isinirra ga'ee jira. Warra kiristaana akkas jedhe. Mee sagaleen kee hin dhaga'ama? Isinitti hin dhaga'ama obboleeyyan sagalee hin dhaga'ama jedhanii. Ee sheer waliif godhaame jazaakumullahu khairan. isinitti argama. Quraanni wal faallessaa siin jedhan. Gaafii yoo si gaafatan akkamitti deebista? For example, anuu si gaafadhame. Quraanni keessan ilmi namaa biyyeerraa uumameedha. Bakka biraa keessatti immoo bishaan irraa uumamee jedhaa jedha. Mee akkamii waliif firoomsita? Dhugaadha. Akkam gootame? Fakkeenyaaf quraanni keessan fakkeenyaaf inna mathala Ciisaa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin thumma qaala thumma qaala lahu kun fayakuun. Rabbiin maal jedhaa? Quraana Ali Imraaniin keessatti fakkiin Ciisaadha akkuma Nabi Aadam khalaqahu min turaabin. Bakka biraa keessatti maal jedha? Bakka san iyyuu miti suuraa nuuriin ta'ee hin yaadadhu. Suuraa wayii irratti maal jedha beektani? Dawwaluu hin dandeettan warri gaafii qabdan kiristaanarraa. Muslima irraallee yoo qabaattan isin irraa fuudha waan kanarratti jechuudha. Hello. Hello, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Maashaallah waan bareedduu dabarsuu jirtaa jazaa kan qabdu jentu siif haa galu ilmi ilmi irraa siif haa dabalu. Amiin amiin. Garuu feesbuuka feesbuuka sheekaa guyyaa kana nuuf laatti waraabdee sanii feesbuuka faa barbaade nuuf maxxansuu dandeessu. Feesbuuka amma waan san waan sanirraa illee haasa'an jirru feesbuuka sheekaa maxxansee jira maqaan isaanii addee meenshin godhee jira sanuma feesbuukni isaanii. Obbolee namni tokko tokko rabbi isaa laaffisee haasa'a. Baaba kanaan wal qabatee waan amma dabarsaa jiru kana irratti warri gaafii qabdan isiniin jedhe. Mee komantiidhaanii miti bilbila gaafadhaa yaada gaafii qabdanii waan isiniin jechuu barbaadu. Waan isiniin jechuu barbaadu. Naam. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Ustaaz amma qabameetanii Riifama wajjin aanne wahyeedhaan Jibriiliin nabiyyi irratti bu'ame alayhi salaatu wassalaam. Qur'aanni wahyeedhaan Jibriiliin nabiyyi irratti bu'e miti. Qur'aana kana kaba gara barreeffamaatti jijjiiree barreessoo eenyunni. Sagantaa irra jirru hubattanii. Ee hubadheen ani waanuma jedhee gaafadhe malee dhiifama wajjin dhiifamallee na godhan. Ayyee waan quraanaa garuu waan haasa'aa jirru waa'ee nabi Ciisaatii mata dureedhaan ala baatanii. Ayyee obboleeyyan kiyya mata duree irratti hundooftanii yoo gaafii qabattan isinirraa fuunaa. Kanaafuu waan Akkaataa uumamaa irratti Qur'aanni waan faallaa haasa'aa nuun jedha warri kiristaanaa. Maaliifi? Bakka tokkotti Qur'aanni ilmi namaa kun biyyeerraa uumameedha. Bakka biraa keessatti immoo bishaan irraa uumameedha ilmi namaa. Kanaafuu wal hin faallessu nuun jedhani. Qur'aanni kun wal hin faallessu, tasumallee wal hin faallessu. Inni yeroo biraatti deebina gaafii kanarraa waan isaan yeroo hedduu Qur'aana irratti kaasan deebiitti deebisna. Amma hin jiran laal. Waan nama ajaa'ibu irraa hin jiran. Ijoollee miskiina, ijoollee homaa takka hin beekne, ijoollee tafsiira hin beekne, warroota akkanaa kanneen itti taphatan jechuudha. Warroota akkanaa kanneen wajjin gaafiif deebii godhan. Warroota akkanaa kana wajjin gaafiif deebii godhanii Ahmeddiin Qamar Muslima kunillee mee waan isaa. Hello. Aloo. Naam. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Hamza akkam nagaa? Nagaa. Jirra alhamdulillah. Alhamdulillah. Gaafiin qaba. Ah, mata duree irratti hundooftanii inshallah. Liivireer taa'ee. Ee live irra jira. Mucaa mucaa tokko kiristaana tokko wajji wal falmine. Waa'ee sila quraana irratti inni wangeela irraa haasa'ee anillee quraana wajji Quraanni kun eenyu irratti bu'ee naan jee quraanni ammoo quraanni isin qaraatan kun. Sitti ani hedduullee quraan keessan beeku quraanni gaara irratti bu'ee hin jeena. Akkas wal falmine achi booda jennee akkas na biraa deeme mucaan san kiristaana. Waan gootani mata duree waan quraana irrallee haasa'an jirru ammoo akka nasihaa obbolummaa takkatti Eeyyee. Waan hin beekne tokko waan hin beekne hin jiraa miire bara waan hin beekne hin beeku jechuun salphinnallee miti. Sa. Qaanyillee miti rakkoon qabu. Waan hin beekne hin beeku jechuun mataan isaa iyyuu beekumsa. Dhugaadha isa. Kanaaf yeroo hedduu uummata isa wajjin gaafiif deebii yoo godhan wanni muslimni keenya deebisuuf isaan yoo quraana beekuu dhaban fakkeenyaaf muslimni akkana jedhedhanii fuudhanii waan saniin faallaa yoo argan amantii kana xiqqeessuu danda'an. For example amma quraan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waggaa 80 gaafa umriin isaanii ta'an duune jennee yoo nuti itti himne Riyaalitiin jiru immoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa umriin isaanii 63 ta'uu du'an. Kanaaf waan hin beekne keessa gaafa seennee haasofnu gaafni waan san qoratanii gaafa irra ga'anii waan sun faallaa ta'e amantii keenya arrabsuu danda'an. Nullee kijibaa nu godhuu danda'an. Dhugaadha. Kanaaf waan hin beekne namatu jira gara nama biraa isin dabarsina jedhaati gara nama waan muuxannoo san qabuutti dabarsa. Fuuldurumaafuu waan hin beekne hin mormina jechumaaf jedhe. Tayyib galatoomiya. Akkasii yeroo biraa immoo waan quraana irraa bal'inaan hin haasofnaa inshallah achirratti immoo gaafii quraana irratti hundaa'ee nu gaafattanii ammaaf waan nabi Iisaa irraa haasa'aa jirra gaafsan quraana irraa waan feetan gaafattan inshallah. Hello. Hello. Naam. Waalaikum salaam. Gaafii gaafachuu barbaanne maa sheekumatti hin danda'anii isa gaafachuu barbaanne. An Hamzaadha Hamzaadha gaafadha. Amma haasawaa jirtaa mee nama biraati wajjin. Ee cufee geeffatanii jirani haasaa. Ayyee halo Hamza. Hin dhaga'ama naam. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Hojii gaarii irra jirtanii jabaadha obboleessa. Inshallah rabbi nu haa jabeessu. Ayyee. Galatoomaa isinillee. Ayyee ayyee akka malee nu gammachiiftanii maa isinii bilbilee. Inshallah rabbiin ikhlaasa nu haa kennu nama isaaf dalagullee rabbi nu haa taasisu. Aamen aamen aamen. Inshallah rabbiin uummata keenya obboleeyyan keenya illee hidaayaa haa kennu galatooma. Obboleeyyan jazaakumullahu khayran. Hello. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkam baga jiraatan nagaya. Alhamdulillah walumaanuu. Baga afiyamtanillee fayyaarraa illee haftanii. Amin amin inshallah. Carraa argadhee isin dubbisuu kiyyaaf alhamdulillah baga rabbi isin haafee duraan dursee wanni guddaan fayyaadha. Dhugaa. Baga fayyaan nu baga fayyaan nu deebitanii darsii sanatti illee deebitanii gaafii isinirraa qaba. Mata duree irratti hundooftanii nu gaafattan inshallah jazakumullahu khairan. Mata duree osoo hin ta'in jechi yaada jechuun osoo gaafii yaadaati malee gaafii kiyyimaaf keessanii laayikii Farahaan fa'aallee kun akkuma keessanii dandeettii qabanii asirratti tiktokii kanaan waa hedduu hubannoo godhaa jiranii. Isinillee osoo gara tiktokii kanaa nuu dhuftanii bareeda natti fakkaattee jechaaf isiniin jedhe amma namni gara feesbuuka kanarra gara tiktokiitti dacha'ee yoo gara intarneetaatiin taate intarneetaallee inshallah kan isin gargaara. Akkasitti waan san jechaaf isin jedhe malee ani waan darsiirra waan isin gaafadhu hin jiru yaada san irratti tiktokii kana irratti osoo hin qindooytanii hawaasan akkasii wal agartanii bareeda waa hedduu dalaguu dandeettanii akkuma duraanitti waan ta'e intarneet inshallah waan isin gargaara waan rabbiitiin asii isinirra isinii erga gaaf isin barbaadanitti. Rakkoo intarneetaatii miti inshallah alhamdulillahi sun yomaa rakkoon qabu mee laaleetumaan seen haala laaluma jira yoo dirqama nurra ta'e numa seenna inshallah. Jechi beektan waa amma waa hedduutu Amma sheekotiin maanguddoon amma gara garas dachaan maaliif garas dachaan waa hedduu sirreessuu dandeettan ijoollee teenya ta muslima ta haala badaa keessa jirtu jira wallaalummaan taate beekumsaan taate ummata amantii kiristaanaa kana ummata akkuma amma gorsaa wantoota wal mormiidhaan achirratti dhiyaatu jira. Kanneen homaa kanneen akkuma dur dalaydanitti osoo achiin dalaydan hedduu easy illee hedduun namaanillee ammallee wal baratan hedduu wal qunnamtii namaatii fi easy amma akka isin nama feesu imoon haasoytan irratti irra akka tiktookiidhaan galchitanii haasoytan nama hedduu walitti dhiyeenya isiniif fida. Gara ani inshallah waan isin jira waan isin wannoo jettan isin bira jira jecha isin hin jedhe maqaan kiyya Abdurrahman Muhammadii biyyatti Baalee Roobeetii iddoon biyyi jiraadhu UK dha. Akkasitti wal qunnamuu dandeenya gara keessaatiin inshallah darsii keessanii jabaadha. Assalaamu alaikum. Akkasuma isin jechuu fedhe darsii irraa isin shaakala. Hayyaakumullah. Gaafa firii isinii bilbila. Hayyaakumullah. Ya galatooma inshallah. Ayya jazakallah. Inshallah haga ammaa kiristaana bilbilin agarre ajaa'iba. Muslimuma keenya bilbilaa jira. Kanaaf obboleeyyan jarsii goolabee jira. Rabbiin nurraa haa jaalatu gaafa biraa gaafii kana quraanni wal faallessa waan jedhamu bakka kana inni kaasanii quraanni keessan bakka gariitti ilmi namaa biyyeerraa uumamedha bakka gariitti bishaan irraa uumamedha quraannummaan keessan wal faallessa nuun jedhanii waan kana kaasanii namni waan kana irratti deebisii deebisaa qabaachuu qabaa beekumsa qabaachuu qabaa jara wajjin haasa'uudhaaf dirqama quraana tafsiiraa fi hadiisa haga tokko beekuu wangeela jaraa beekuu isin barbaachisa isinitti hima yoo beekumsa waan sanii hin qabaatin walumaan hin morminaa dhiisaa nama beekutti dabarsa ofirraa akkas isiniin jedha. Wabillahi tawfiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo rabbi fedhe tiktookii banadhee ni dhufa. Mee tiktookii banadhu jettani? Inshallah numa dhufa mee numa laala du'aa itti goona. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.